Mootummaan Daamuu gochaal seerummaa hannaa fi malaamaltummaa ittisuuf kutannoon hojjechaa jira. Qaamolee gochicha keessatti hirmaatan irrattis tarkaanfii araaraman qabne fudhachuun olaantummaa seeraa kabachiisuun maddiitti hojimaatawwan ammayyeessuun iftoomina diriirsuuf bal'inaan hojjechaa jira. Sochii malaamaltummaa irratti tarkaanfii mootummaan jalqabe akka galma ga'uuf ni tumsinaa jedhu jiraattonni magaalaa Sallaas. Jiraattonni Faanaa Miidiyaa Korporeeshin dubbise kunneen waraqaa eenyummaa faayidaa dabalatee sochiiwwan maallaqa karaa dijitaalaan akka adeemsifamu gochuun malaamaltummaa keessatti kanneen hirmaatan irratti tarkaanfii fudhatamu kan deeggaran ta'uu fi irrattis hojjetamuusaa bu'aa akka buusu dubbatan. Hojimaata badaa kana balleessuudhaaf yookiin hir'isuudhaaf tokko eenyummaan yookiin naashinaal ID waraqaan eenyummaa dijitaalaa jiraachuun nama yakka raawwate namni tokko sochii dinagdee sochoosu keessatti eenyu maal sochoosee maal hojjetaa jira kan jedhu karaa salphaa ta'e karaa saayinsawaa ta'een lammiilee adda baasuudhaaf baay'ee fayyada jechuudha. Kun namoota yakka akkasii raawwataniif saaxiluudhaaf gahee guddaa qaba. Namni kamuyyuu gocha farra malaamaltummaa kan akka balaaleffatu farri malaamaltummaa biyya keenya quucarsuu keessatti gahee guddaa taphataa akka ture amma immoo namni hunduyyuu waloodhaan dhimmi kun kaansarii biyya keenya akka ta'e mootummaan keenya sadarkaa federaalaa kaasee haga sadarkaa gadiitti hawaasni keenyas akka hubatu hubannoo kan hubatee immoo waan hojjetu keessatti karaa iftoominaa akka hojjetu gahee guddaa taphataa jiru. Nutis akka jiraataa tokkotti dhimma kanarratti waliigallee dhimmi farra malaamaltummaa biyya keenyaaf hin barbaachisu biyya keenya quucarsuu keessatti gahee guddaa taphataa ture waan ta'eef amma waliigallee balaaleffachuudhaaf akka jiraata tokkotti nan hiriira kalaa kanarra. Mootummaan jijjiirama asitti hojii farra malaamaltummaa irratti hojii baay'eedha hojjete. Hojii kana keessaan tokko koomishinii farra malaamaltummaa federaalaa cimsuu dabalate hojiilee sakatta'iinsaatii fi to'annoo iddoolee garaagaraatti baay'ee taasisaa ture. Kanaanis wal qabatee iddoolee malaamaltummaan itti baay'achuu danda'an jedhamee shakkamu dijitaaleessuun danda'amee jira jechuudha. Naashinaal ID'n namni qabu tokko biyya keessatti hojiilee hundi ittiin hojjetu hundaaf akka jalaa waraqaa eenyummaa garaagaraa baafatee waan adda addaa ittiin hojjechuu hin dandeenye naashinaal ID'n bakka tokkotti deebisuun danda'amee jira. Guddina dinagdee biyyattii irratti gufuu kan ta'ee fi sochii hawaas dinagdee seektoroota mootummaa keessatti malaamaltummaan daraaree akka ittiin fufneef tarkaanfiiwwan fudhatamaa jiran jajjabeessaa ta'us jiraattonni kunneen eeraniiru. Teekinooloojiiwwan babal'achaa dhufan seektoroota mootummaa keessatti malaamaltummaa hir'isuudhaaf gahee baachaa jiraachuu kan himan jiraattonni kunneen sochii dinqisiisaa mootummaan sadarkaa federaalaatti tarkaanfii fudhachaa jiru magaalotattis akka itti fufu eeruu kennuun saaxiluun seeratti dhiyeessuu keessatti dirqama keenya ni baanaa jedhaniiru. Malaamaltummaa kana balleessuu wal qabate uummanni hawaas akka nama dhuunfaatti ofirraa ka'uu qaba. Anillee ofirraa ka'ee tokkoffaa ofii kiyyaa keessa qulqulluu ta'u hawaasni naannoo bakka jiraadhutti immoo namoota hubannoo kennu gocha akkasii yoo arge immoo saaxiluu qaama seeratiif dabarsee kennu gurmaa'insa mootummaan sadarkaan hundeesse hojiin qindoominaan hojjechuu eeruuwwan adda addaa wantoota alseerummaa akka shakkiitti mul'atan immoo hawaasa keessatti ka'an dabarsee too qaama seeratiif kennuudhaaf qophiidha. Sadarkaa federaalaa qofaa miti sadarkaa magaalaa sadarkaa godinaa sadarkaa gandaatti namni hunduu eeruu kennuudhaan hojimaan sirriin akka hojjetamu hojimaan qajeelaan akka hojjetamu gahee keenya bahuun dirqama jechuudha. Mootummaan malaamaltummaa kana balleessuudhaaf hojiin inni gubbaa irraa ka'ee hanga gar jallaatti hojjetaa jiru hojii jajjabeeffamuu qabudha. Even namoonni durummaa alkallattiidhaan durummaa addaa duroomanis yeroo sodaa keessa itti galanii jechuudha. Qabeenyuma yeroo duraanii akka salphaatti waan argatan itti fakkaatee bitaa fi mirgaa walitti haraa turan san yeroo wajjin rakkachaa jiran jiru. Kanaaf hojii mootummaan hojjete kana cinaa dhaabbadhaa nin deeggara. Anis waan gama kiyyaan waan akkasii argu irratti qabsaa'uudhaaf qophiidha jechuu gama kootiin.